oduu teenya jalqabaatiin mootummaan Kaanaadaa tumsa waraanaa Itoophiyaa waliin eegaluun mormii kaase. Kunis mootummaan Abiyyi Oromiyaatti osoo dirooniidhaan uummata nagaa ajjeesuu tumsi biyyoota lamaanii eegalame biyyattii keessatti mormiin akka dhalatu taasiseera. Tumsi kun amma dura maaliif adda cite? Gabaasa bal'aa dhageessu. Oduu biraatiin ergamaan Rabbii jaaraa waan hundaatii jedhan Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa. Yeroo gareen ijaarame amantaa Islaamaatii fi ergamaa Rabbii xiqqeessaa jirutti manzummaan haalaan eeggamte tan Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa gadhiifamteetti. Waan bal'aa qindeessine. Oduu itti aanuun Itoophiyaa fi Raashiyaan haala humna galaanaa irratti waliin hojjechuu danda'an irratti mari'achuun dhaga'ame. Gabaasa guutuu ni dhageessu. Oduu teenya xumuraatiin ajjaabiin yookaan ammoo dabaalaan pirezidaantii Keeniyaa lammii Biriitish konkolaataa itti buusee ajjeese. Ajjaabiin pirezidaantichaa ajjechaa kana akkamitti raawwate maaltu jedhame? Gabaasa bal'aa dhageessuu akkam jirtu daawwattootaaf hordoftootaan Olee Global Media. Oduu odeeffannoo keenya guyyaa irraa tokko jennee jalqabneeti jirra. Odeeffannoo keenya ijoo isaan dhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Haga xumura sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon keenya namoota hedduu biraa akka dhaqqabuuf immoo like, share, subscribe godhuun dagatanaa isiniin jenna. Kallattumaan gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenya jalqabaatiin mootummaan Kaanaadaa tumsa waraanaa Itoophiyaa waliin eegaluun mormii kaase. Kunis mootummaan Abiyyi Oromiyaatti osoo dirooniidhaan uummata nagaa ajjeesuu tumsi biyyoota lamaanii eegalame biyyattii keessatti mormiin akka dhalatu taasiseera. Mootummaan Kaanaadaa gama isaatiin immoo himanni duguggaa sanyii irratti dhiyaatus tumsa waraanaa Itoophiyaa waliin taasisu deebisee eegaluun himameera. Mootummaan Kaanaadaa walta'iinsa ittisaa Itoophiyaa waliin taasisaa ture waggaa 3 dura addaan kutee ture. Sababiin isaatis yeroos lola kaaba biyyattii keessatti deemaa ture hordofeeti. The Global kaleessa gabaasa bal'aa hojjateen amma walitti dhufeenya kana Kaanaadaan haaromsite Itoophiyaan gara sagantaa leenjii waraanaa fi tumsaa yookaan MTCP Kaanaadaatti deebitee jiraachuun gabaafameera. Mootummaan Kaanaadaa Itoophiyaa waliigaltee ittisaa kana deebisuu hordofee mormiin dhalateera. Ogeeyyii mirga namoomaa walaba ta'an mootummaan Itoophiyaa haleellaa dirooniitiin namoota nagaa osoo ajjeesuu Kaanaadaan maaliif walitti dhufeenya ishee deebifti jechuun gaaffii kaasaniiru. Sagantaa tumsa waraanaa Kaanaadaa kana irratti yookaan sagantaa tumsa waraanaa MTCP kanarratti biyyoonni 60 ol ni hirmaatu. Kunis biyyoonni miseensa NATO hin taane as keessatti ijaaramuun dandeettii waraanaa isaanii ijaaruudhaaf kan kaayeffatedha jedhama. The Global dippiloomatii olaanaa Kaanaadaa irraa odeeffadheera. Akkasumas ammoo sanadoota garaagaraa ilaaleera jechuun gabaasa hojjateen tumsi haaromfame kun ji'a dabre jechuun ammajjii walga'ii qondaaltonni Kaanaadaatii fi ministeerri raayyaa ittisa biyyaa Itoophiyaa Injiinar Aayishaa Mohammad gidduutti taasifameen akka ta'e ibseera. Kaanaadaan tumsi Itoophiyaa faana taasiftu ajjeechaa namoota nagaa irraa walaba akka ta'e ibsite. Kaanaadaan Itoophiyaan jalqabbii nagaa itti gaafatamummaa mirga namoomaatii fi haqa ce'umsaa irratti gocha hammeenyaa kaaba Itoophiyaa keessatti raawwatameef akkasumas ammoo walitti bu'iinsa yeroo ammaa naannoo Amaaraatii fi Oromiyaa keessatti deemaa jiru irratti jijjiirama argamsiisuu isii akka amantu sanadni waliigaltee biyyoota lamaanii ni ibsaa jedha The Global. Yookaan mootummaan Kaanaadaa mootummaan Itoophiyaa ajjechaawwan akka dur raawwachaa ture xiqqeesseera jedhee amana. Kanaafis ammoo tumsi waraanaa kun biyyoota lamaan gidduutti eegaluuf jira. Kaanaadaan waggaa 3 dura sababa waraana kaaba biyyattii keessatti gaggeeffameetiin tumsa ittisaa Itoophiyaa waliin taasiftu kan dhaabde yoo ta'u, amma garuu tumsa waraanaa deebisuun biyyattii gara sagantaa leenjii fi tumsa waraanaa Kaanaadaatti deebisaa jirti jedhameera. Sanadi biyyoota lamaanii argame akka ibsutti tumsa waraanaa deebisuudhaan Kaanaadaan dhimma mirga namoomaa irratti Itoophiyaa hirmaachisuudhaaf bakka haarawaa ni qabaatti jedha sanadichi. Gama biraatiin Itoophiyaan dhiibbaa waraanaa ishee ni guddifti jedha sanadi biyyoota lamaanii mul'ate. Garuu haleellaa qilleensaa mootummaan Itoophiyaa naannoo Amaaraatii fi Oromiyaa irratti raawwateen lubbuu namoota siviilii dabruu itti fufee jiruun Kaanaadaan yaaddoo isii ibsatteetti jedha
sanadichi haleellaa namoota nagaa irratti raawwatamu ammas cimee akka itti fufe gabaasichi ni eerama. Dubbi himaa ministeera ittisa biyyaa Kaanaadaa Andree Anne Pooliin akka jedhanitti Kaanaadaan yeroof Itoophiyaadhaaf hojii leenjii xixiqqaa qofa dhiyeessaa jirti jedhan. Itoophiyaan MTCP keessatti deebitee makamuun saganticha keessa ba'uu itti fufuu caalaa haala jijjiirtee socho'uu qabdi jedhan. Gama biraatiin ministeerri haqaa Kaanaadaa duraanii Allaan Rook gabaasa baatii ammajjii dabre beekuun murtee Kaanaadaan tumsa waraanaa Itoophiyaa waliin taasiftu deebistee eegaluudhaaf murteessite kana guutummaatti qeeqaniiru. Sababiin isaas waraanni Itoophiyaa kaaba Itoophiyaatti yakka waraanaa raawwachuu ragaa hedduutu jira jechuuni. Oduu itti aanu. Ergamaan Rabbii jaaraa waan hundaatii jedhan Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa. Yeroo gareen ijaarame amantaa Islaamaatii fi ergamaa Rabbii xiqqeessaa jirutti manzummaan haalaan eeggamte tan Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa gadhiifamteetti. Waggaatti yeroo takka keessumaa yeroo Ramadaanaa manzummaa kan hojjetan Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa hojii isaanii haarawaan kaleessa dhufan. Manzummaa yookiin bifa faaruutiin Islaamummaa barsiisuudhaan kan beekaman Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa bara kanas manzummaa haalaan eeggame gadhiisan. Qabsoo Oromoo walleedhaan utubaa kan turanii fi booda ammoo wallee dhiisuun gara manzummaa hojjechuutti kan qajeelan Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa waa'een sabummaatii fi amantii kootii dirqamaan abbaa kiyyarraa dhaale waan ta'eef galfata hin nyaadhu jedheen itti cichee jechuun bara kanaas waan uummanni irraa eegu gurra uummataatiin gahaniiru. Imala aartii wayita qabsoo bilisummaa Oromootti makaman akka eegalan kan dubbatan Ustaaz Raayyaan Abbaa Maccaa amma dura haga ammaatti manzummaa afaan Oromootiin kaaseetaa fi CD dabalatee walumaa gala 38 gadhiisuu isaaniiti. Haaluma kanaan akkuma yeroo kaanii manzummaa kaleessa gadhiisaniin sadarkaa amantaa Islaamaa ibsuuf guddoo yaalan Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa. Manzummaan kaleessa gadhiisan daqiiqaa 33 yoo taatu isaan keessaa daqiiqaa 10 ol waa'ee ergamaa Rabbii irratti xiyyeeffateera. Akkuma yeroo kaanii manzummaa isaanii kaleessaatiin nagaa gaafachuun kan eegalan Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa waan Rabbiin isaaf laaffise barreeffatee walaleessuudhaaf akka dhufes ibsaniiru. Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa manzummaa tanaan ilmi namaa hundi Rabbii isaa gabbaruudhaaf addunyaa gubbaa dhufuus deddeebiin kaasama. Ustaazichi amma dura manzummaa baasaa tureen haala yeroo irratti xiyyeeffachuun hojjechaa ture. Keessumaa haala Oromoon keessa jiru ilaaluun manzummaa baasaa tureera. Manzummaa baranaa irratti garuu irra caalaatti barsiisa amantaa Islaamaa qofatti xiyyeeffate. Ustaaz Raayyaan namni Rabbi tokkicha qabu waan hunda akka qabu dhabuu fi argachuu keessatti isa qofa akka qabu dubbatan. Yeroo ammaa wayita gareen ijaarame amantaa Islaamaaf ergamaa Rabbii xiqqeessaa jirutti manzummaa tana kan gadhiisan Ustaaz Raayyaan ergamaa Rabbii deddeebiin faarsanii barsiisa isaanis yaadachiisaniiru. Manzummaa tanaan ergamaa Rabbii jaaraa waan hundaa ta'uu kan ibsan Ustaaz Raayyaan ergamaa Rabbii gargaaraa akhiraa qofa osoo hin taane jaaraa addunyaarraatiis jedhan. Ergamaa akka isaanii qabachuun carroomuu ta'uu ibsuun waan isaan dalagan warra dalaguu fi warra addunyaa keessa jiraachaa akhiraa tolfatu irraa nu godhi jechuunis kadhataniiru. Ustaaz Raayyaan manzummaa tanaan ummata isaatiif jabeessee ergaa kan dhaame Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa beekuuf barachuun dirqama jedhaniiru. Namni kamuu haala jireenyaa beekuu akka qabus kan dhaaman Ustaazichi akkuma ergamaan Rabbii barsiise naggaadeen Rabbi sodaattu haqa namaa hin murtu qotee bulaan daangaa namaa hin muru jechuun sagalee isaanii damma sanaa walaleessaniiru. Yeroon kana jedhu amantaatu akkas jedha malee namni hundi akkasitti hin jiru kan jedhan Ustaazichi faallaa heera shari'aa warri maqaa Islaamaatiin daldalee waliin dha'u akka jirus dubbatan. Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa eenyu? Raayyaa Abbaa Maccaa Haaji Abbaa Geedoo Abbaa Saanjii Abbaa Booqaa Abbaa Diimaati. Godina Jimmaa aanaa Gommaatti bara 1965 akka dhalatan seenaan isaanii ragaa ba'a. Guddinni isaa akkuma ilma Oromoo kamuu baadiyyaatti yoo ta'u dhiibbaa jireenyaa irra ga'aa tureen barnoota isaa haalaan hordofuu dadhabee adda kutuu seenaan isaa ragaa ba'a. Oduu biraatiin
Itoophiyaa fi Raashiyaan haala humna galaanaa irratti waliin hojjechuu danda'an irratti mari'atan. Humnoonni galaanaa Itoophiyaa fi Raashiyaan haala damee kanarratti waliin hojjechuu danda'an irratti mari'achuu miidiyaaleen biyyattii gabaasan. Ajaja itti aanaan damee Opereeshinii Koomoodor Jamaal Tuffisan tumsi kun leenjii fi ijaarsa dandeettii irratti xiyyeeffachuu eeraniiru. Gara fuulduraatti waliin hojjechuun ijaarsa humna galaanarraa dhaabbatichi jalqabe cimsuudhaaf akkasumas ammoo bishaan idil addunyaa irratti faayidaa biyya keenyaa daran cimsuudhaaf mari'anneerra jedhan. Marichaan booda haala humna galaanarraa waloodhaan cimsanii fi tumsa fuula duraa mijjeessuudhaaf waliigaltee waliif mallatteessuunis ibsameera. Oduu xumuraatiin ajjaabiin yookaan dabaalaan pirezidaantii Keeniyaa lammii Biriitish konkolaataa itti buusee ajjeese. Konkolaataawwan pirezidaantii Keeniyaa Wiiliyaam Ruuttoo ajjabaa turan keessaa tokko kan ta'e nama lammii Biriitish tokko rukutee ajjeesuun miliqeera. Namni maqaan isaa Egdar Chaarlis Fireederich jedhamuu fi umriin isaa waggaa 76 ta'e kun kamisa halkan konkolaataan kun daandii guddaa magaalaa guddoo Keeniyaa irratti rukutamee lubbuun isaa darbeera. Poolisiin konkolaachisaa kana hidhee kan ture yoo ta'u boodarra wabiidhaan gadhiifameera. Poolisiin akka himetti namni kun konkolaataa akka qaama konkolaataawwan pirezidaantii Ruuttoo ajjabaa turaniitti deeggarsa kennaa ture. Dubbii himaan poolisii Mikaa'el Muchirii BBCtti akka dubbatetti Fireederich gara Keeniyaa kan dhufe obboleettii isaa fi ilma obboleessa isaa Keeniyaa keessa jiraatan dubbisuuf ture jedhan. Shofeerri erga balaan kun qaqqabe osoo hin dhaabbatin hafe kun qorannoo hordofee mana murtiitti dhiyaachuuf akka jiru poolisiin himeera.